Dubartiidha. Dhiirrillee ta'uu maa miti. Dhiirri akkuma ta'es ta'u qoqqosee malee kanan alan maa miti. Ani garuu waa baay'een na barbaachisa alarraa. Garuu argachuu hin dandeenye. Kanan bakka waan hundumtuu barreeffataa jiranii. Ashama harka fuunii daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii han nagaa kudha. Isinillee bakka jirtanitti nagaan keessan haa baay'atu. Ifama bakka jiramti daawwattoota keenya, baay'ee tokko natti dhagahamee jira. Amman tana tanii bakka qo'ummaan na jibbisee jira. Humna kootiin ol natti ta'ee jira. Yamir indee bakka balbala cufamee qo'uma mana kana keessatti hooluun baay'ee tokko namatti ulfaate, baay'ee baay'ee tokko. Innaa kanumatti bakka na bochisaa waan taate bakka sammuu kiyya irratti waa baay'ee dhufaa jira. Harmeen tiyya silaa na dhaga'uu daddeerti, bakka waanuma godhuu walii wallaalee jira. Kanarraan immoo bakka jarri dhufanii tuma balbala natti rukuchaa jirani. Inni kan kaleellee wayyaa, kanarraa kun immoo suruma bakka humnaan ol godhanii, ani kan kalee immoo sana wayyaa, surumaayyuu kanarraa immoo suruma akka malee birrii rukuchaa jirani. Kanarraan immoo arrabaan yeroo haasaan dhageenii jira. Kun ammallee rukuchaa jiranii. Bakka sodaatti jira. Balbala cabsanii seenaa maal maal jechaa jiranii. Xiqqoo xiqqoo nan dhaggeeffadha. Araba naaf gala. Waan isaan jedhan naaf gala xiqqoo xiqqoo. Himni bakka ulfaatee jira, wanti hundumtuu humna kiyyaan ol ta'ee jira namootaa fi hordoftoota keenya. Ishee amma barrii natti baranii seenaan ani maaluma godha ishee maaluma jedhan. Mana kana keessa maaliif kophaa kee teessaa onaan jedhan, maal jedhee deebisuu danda'a? Dubbadhee ture immoo kalees taanaan ganama barii dhufanii kasaa usuman jedhee callisee xiqqoo turanii dhufanii achi bakka wal mari'atan, maa inni bakka beekaaniiti kan ji'a tokko darbee lammataan dhufaa jira, maal maal jedhanii haasa'aa jiranii. Naan ammoo waan kun qabu, dirqama immoo birrii isaanii fudhatan malee mana kana nan baasan si jammariyyuu taananii. Bakka waan rabbuullee waan gurgureellee isaanii kennullee hin qabu, waan qabsiisu tokkollee hin qabu. Yamir yoo soofaa kana malee mana kana keessa waan ijoo ijoo jiru fudhatteetuma baatee bulchiin gisee kam akkam akka gootee fudhattee hin beeku ani. Kan akkuma dhageessanii balbala akka hin taanetti illee waan namatti kennu wallaalee namni kana naa beeku tokkollee hin jirani. Bakka viidiyoo kana argitanii miti, kun gudii kiyya naa dhagahaa jirtan silaa hundee maazariin sana bakka andee maal ta'aa jirtaati indee bakka ijoollee gadhiisi yookiin immoo waanuma ta'e murannoo naa jedhan, qulfiin akkamitti bannee tana yookiin ganamallee bahee badaan sila itoon qulfii harkaa qabaadhe, garuu qulfiillee hin qabu. Si jammariyyuu taanaan is jamman jarri kaameraan nu jiraachuun noollee isaati, namni gisee kam akka gisee kam akka galee arguun isaanii nu natti fakkaachaa jira. Akka yaadaa jirutti maaliif deddeebi'an sila bakka mana hin jiran jedhanii dhiisuu hin danda'anii turanii. Amma garuu as bira dhaabbatanii hanga wal mari'atanii dirasii bakka waa waan naqqaanii yookiin immoo waan yaadan waan ta'eef, bakka ani garuu amma as biratti maal gochuun qaba ishee? Ati maazariin immoo ati kan naanaaf naani taanaan eenyu taanaaf na'uu danda'a isheen ta'e? Kun ani akkanatti miidiyaa irratti bahee akka nama maraatiin jedhee halkanii guyyaa giseen buusisitti maal sitti fakkaata? Maal jechaa jirta? Qoy, maal yaadaa jirta ati? Qoy, mammaa inni naan gallaan si jammariyyuu taanaan bakka ijoollee gadhiisi, bakka ijoollee irraa guddaa qabda. Ana immoo ilmoon kee isaan ilmoon su kee. Qoy, nu sadan keessaa kam inni ilmoon kee si jammariyyuu taanaan isaan of bira goote taanaan sitti nagatti ishee akkam waan isaa wal oo isaan gadhiistaan illee asiin dhufanillee biyaas burtu foo dhufe qulfinni qabaachuu danda'a, tariitii kitirfii qabaachuu danda'a. Inni lammataa immoo sijjamar jararraa illee fuudhuu danda'a, waa jechuu ni danda'a, waa baay'eetu jira sijjamar iyyuu taanaan. Garuu isa achitti hiitee ol keessee asii ani hidhamee taa'ee ishii maa inni furtoon isaa maa inni sijjamar iyyuu taanaan? Ani walumaan dubbadhu wallaale sijjamar iyyuu. Bakka gadhiisi, ijoollee irraa guddaa hin qabdu sijjamar iyyuu taanaan. Ani jala si naan mararaa jiru, halkanii guyyaa dhufanii balbala natti rukuchaa jiran. Bakka ijoollee irraa gadhiisi, bakka ijoollee irraa guddaa hin qabdamu maa inni ndee hay ani waan biraa fi miti, bakka mana kanaa illee ba'uun fedhaan, biyaas bakka mana kanaa ba'uun fedha. Kun ani yaaddii du'uuf maraachuu kiyya bakka andi. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi obsa naaf kenni. Agartanii dhagahaa jirtanii amir bakka humna kiyyaan oli taanaan viidiyoo kana waraabuudhaaf taa'ee maa eenyufa waraabee maazarii siifan waraabaa jira. Bakka dhagaa jirta, birri rukutamaa jiru kana ni dhageessa, nama biraaf himti kan waraabaa jiru siifan. Inde. Bakka ijoollee gadhiisii yookiin waan tokko furtoo fidisum jettee maal jettu ijoollee qabdee ofuufis miidhamtee ijoollee miidhaa anaasitti nan miidhin bakka waan ani hin beekne keessatti ishii amma balballi yoo bananii seenan maal jechuun hin qabaan inde bakka kee godhiti yaadi maal jechaa jirta qoyaati si jammaruyyuu taanaan inde hay ija kanaatiin immoo bakka boru akkamitti ani beeku waan hin jechuuf deemaa jiru iyyuu beekaa hin jiru si jammaruyyuu inde. Yaadi maal ta'aa jirta? Ani bakka akkanan hin maraadhee qawwasee annoo dhufu barbaaddee moo maal jechuudha si jammaruyyuu taanaan inde hay. Nuroon nama irra jira si jammaruyyuu taanaan bakka waan barri badaa jiranii. Natti seenu taanaan ani maal natti godhu beeku bakka dhugoonni tokkollee hin jiru manni dhibboodha manni kilaasii kuni. Ayyaan akka bakka godhu beeku ani waa wallaalee jira si jammaruyyuu taanaan. Bakka dhokatanii jiraate nan dhokadhaan yamir bakka waan bakka sirriitti nama dhoksu wayii jiraate dhokadhee tsaxxeedhaan seenanii seenuu baatanii waan na dhabu hin jiru bakka mana keessa lallaalanii bakka waan namni waan dhaban hin bahanii miti garuu anas bira taa'ee yeroo kana madadaa gisee barri kun maaliif nu ilaa hin banne oon hin banne immoo waan hin jedhuun hin beeku bakka maal hin jedhaan kanan birrii lakkaa'ee ittiin kennine yookiin wanti ittiin dubbanne maal gochuun balbala banuufi deemu. Ana bichaan beeku. Bakka maazarii yoo nama taate ati bakka dhugumaa haadha koo yoo taate bakka waan kana itti fixuu qabda bakka torban kana keessatti waan kana fixuu qabda miti torban tokko guyyaa 2 3 kana keessatti waan kana itti fixuu qabda. Nu cabsanii seenan ishee akkaman godhaan bakka. Mataan na dhukkubee bakka. Isin achitti bakka akka barbaadanitti nyaatanii dhuganii yoo fedhan wal'aanii yoo fedhan utaalanii achi as ba'anii maal maal jedhanii anaas yeroo qofa kiyya akkanitti hirriba rafee beeku ani halkan mana quccee ta'a nan ta'a bula malee hirribni nan qabu sijjamman sammuu kiyya keessa kan jiran waan amma jara kanaa balbala amma dhufanii rukutanii amma dhufanii rukutan kan jiru sana sammuu keessa qabalee hirribni takka takka natti dhufu ani. Maaliif amma kana dee hay የምር manni kan dhoqqee ginu akka Itoophiyaadhaa sana kan dhoqqee tuute ani waan mateen qoffareetin illee ba'a mana kana እንዴ barri illee kunoo naa cabuu dide garuu bakka ani ishee amma maal gochuun qabaan ara maazaraa duraa waan suumee ani sin kadhadha bakka waan mateen godhi bakka እንዴ ani wuu jedhee iyyuu malee sin ta'u immoo maa inni እንዴ ምኞት እስቲ አንቺ በአማርኛ እንኳን ንገሪያት እንዴ። ኦሮምኛ በቃ አልሰማም ብላኛለች ሲጀመር እንዴ። እኔ ምንኛ ቋንቋ እንደምሰማ አላውቅም እናቴ። አንቺ እንኳን ቢያንስ እሺ ለኔ ብለሽ ለእሷ ብለሽ ሳይሆን ቢያንስ ለኔ ብለሽ ማለት ነው። ምኞት በፈጠረሽ አምላክ እስቲ በተረጋጋ መንፈስ ቀረብ ብለሻት አውረት በቃ ቀረብ ብለሻት እንዴ እስቲ ምን ሆነሽ ነው አንቺ የጋዲሴ እናት ምን ሆነሽ ነው ምናምን ብያት እና ንገሪያት እስቲ ምን ላይ እንዳለሁኝ እያየች አይደለም እንዴ? አሳዩት እንዴ። እናንተ እንኳን ወጣት ናችሁ፣ የወጣት ነገር ይገባችኋል። ብዙ ነገር አለ። ሴት ነኝ እኔ፣ ብዙ ነገር ያስፈልገኛል። ከውጭ ብዙ ነገር የሚያስፈልገኝ ነገር አለ፣ ግን እሱን ላገኝ አልችልም። እናቴ ግን ይህንን እያወቀች እንዳላወቀ ሰው መሆኗ በጣም ነው የከበደኝ። እኔ በጣም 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 ከአቅሜ በላይ በጣም ነው የከበደኝ። ሴት ልጅ ብዙ ነገር ያስፈልጋታል። መብላት መጠጣት ብቻ አይደለም፣ የሰው ልጅ ብዙ ነገር አለ። ግን እሱ እንኳን ልትረዳልኝ አልቻለችም እናቴ። ለምን ንገሯት እስቲ አስረዷት። በቃ እሷ ምንም ልትረዳ አልቻለችም። እንዴ እኔ በቃ ማበዴ ነው፣ ከጊዜ በኋላ ማበዴ አይቀርም። በቃ እኔ እናቴ በፈጠረሽ አምላክ በምታምኚው አምላክ ይዤሻለሁ። በቃ እንዴ አድራዋን ሱሜ ዋቁማ አመንቱ ሳይንስ ቀበጅና ሜጎ በቃ ዋርመቴ ጎል በቃ እንዴ anas biratti an dubartiidha waa meeqa na barbaachisa alarraa ishii nyaachuu dhuguu qofa miti ani kan na barbaachisu waa baay'eetu jira anaaf ishii እንዴ ነይ ani dubartiidha እንዴ dhiirrillee ta'uu maa miti dhiirri akkuma ta'es ta'u qoqqoo ta'e malee kan anan maa miti ani garuu waa baay'ee na barbaachisa alarraa garuu argachuu hin dandeenye. Namni osoo hin nyaatin osoo hin dhugin hirriba gahaa warra feemaa miti garuu ani hirribuma sanaayyuu argachaa hin jiru bakka inni cinqamaa jira hirribni na qabuu hin dandeenye. Achi. Achi isiin achi maal ta'aa jirti, maal irra ga'aa jira? Asii immoo namichi kun halkanii guyyaa dhufee natti rukuchaa jira. Ishii kam yaadee kam dhiisaa? Kanuma yeroo hunda akka nama gowwaa kaameera dhaqqanii yeroo hunda sitti qabaate gisee akkasitti misiin galuu maal jechuudha? Si jammariyyuu taanaan bakka akka waan akkana kun si jammar miidiyaa irratti bahuu hin qabu, gara keessaatiin fixuu qabna tureyyuu, garuu immoo kana hunda kan gochaa jirtu harmee kosii. Bakka keessaan naa bilbiltee ilmoo koo waan hundaayyuu nan fixaa, ani waan miti jettee fixuu kan dandeessu gana waan baay'ee dheeressitee waan hin taane gochaa jirtu. Garamitti akka deemaa jiru, namni maal nu jedha? Si jammariyyuu taanaan arrasa osoo hin taane boruuf yaaduu qabna. Namni boru maal nu jedha jennee yaaduu qabna. Akkamitti yaadaa jirti si jammar? Yeroo hunda kameetu yaadni bahuu iyyuu bakka kanuma, bakka wanti biraa furtuun hin argamu, kanuma ni yaa'ula. Nagaan na goggogee jira. Si jammar iyyuu namni osoo hin nyaatin, osoo dhugaa akka fedhetti haasa'uu hin danda'u. Si jammar iyyuu taanaan indee ofii keessan achitti bunni gootanii nyaatanii dhugdanii akka barbaadanitti iyyuu dandeessan. Asii garuu ani waan takka waan argadhu tokko illee hin jiru. Ishii indee yaada akka nama baratetti, yaada akka nama namaatti yaada. Namni fi horiin kan adda bahee yaaduuf malee waa biraa fi miti. Hundumti keessan iyyuu taanaan indee tokko wallaalee tokko wal gorsuu qabu. Indee sunis taanaan namitti inni sana birri isaa sisoo hin taane maazari matiyya sanaa yoo wallaalte gorsuu qabdaatitti iyyuu taanaan dhageessaa miti afaan Oromoo gorsi. Bakka asirri irra jirtu ani birriin kee kun manaan godheessa wayyuu naggeessu jettee dubbachuu qabda. Si jammar iyyuu garuu birrii keetiif ati maaltu si galche? Maazariin garuu ati anaaf jettee waa baay'ee ta'uu qabda malee waan akkanaa kana anaaf toltu seetee maana na ajjeesaa jirta waan ani hin beekne tokkotti. Si jammar iyyuu taanaan hundaafuu nagaa naa ta'a. Dhawwatu ta'uu keenya viidiyoo kana agartee taanaan maazariin waa tokko godhi bakka.